Macaafa qulqulluu keessaa Waaqayyo tiksee kooti kan jedhu dubbadha. Irranyaanna xabbaaqii አንድ አይደለም. እረኛ ብዙ ጊዜ ነው። ጥባቂ ሽፍት ነው። ቤት ጥባቂ፣ ሰው ጥባቂ፣ ባንክ ጥባቂ፣ መንገድ ጥባቂ ነው። ጠባቂ ማለት እረኛ አይባልም። ከከቸል ካሲ Waaqayyo tiksee keeti. Menami tokko na tiksa Waaqayyo jedha. Tiksee jechuun hadagaan. Tiksee injira taanaan bineensi horii nyaatu. Tiksee injiruuta hiikomatoon shigilaat irraa daalaa bajiyaas. Na dukkaa jirta fakkaata. Tiksee injira taanaan bineensi horii nyaatu. Tikseensi eegu garuu ayitanyam አይንቀላፍም. እግዚአብሔር እረኛዬ ነው አይተኛም አይንቀላፍም. ጋይላ ኬትሳ መና ኬትሳ ፍዳቻን ጅርቱ ሆጂ ኬትሳ ልቡ ኬትሳ waaqayyootu jedhe. Tiksee jechuun damoosa qabu. Eegduun gin damoosa qabu. Eegduu gibbii namaa eegu, biyya eegu, galaana eegu, makiinaa eegu, waan eegan hundumaaf damoosa qabu. Tikseen gin damoosa qabu. Kanaaf nama tokkotu akkas jedha. Macaafa Faarfannaa 23 lakkoofsa 1. Macaafa kana yeroo baay'ee namni baay'ee naasa. Eegduudhaaf tikseen tokko miti. Tiksee jechuun shirrafu shimmugu. Eegduun garuu warafaa eega. Warafaa eega namni biyya eegu. Boordii rasa eegu, dembira eegu, taratara rafa. Eegumsa Waaqayyoof eegumsa namarraa kan adda godhu macaafumatu jedha jira. Waaqayyo hin rafu hin mugu. Ayitanyam ayinqalaafu. Namanna eegataanaan nan du'a beeka. Waaqanna eegataanaan du'a walakkaa dhaabadhee waa jechuun jira. Waaqanna eegataanaan du'a walakkaa dhaabadheen jira. Dhaggeeffadhaa. Waaqayyo tiksee kooti. Waaqayyo tiksee kooti. Ani homaa hin dhabu. Irra deebi'aa jedha asin iyyaati. Ani homaa hin dhabu. Irra deebi'aa jedha iyyaati. Waaqayyo tiksee kooti. Ani homaa hin dhabu. Macarrashaan nama waa lama qaba beeka. Du'aaf xurata. Yoo dulloome xurataa nyaata. Yoo du'e immoo dhabu. Kanaaf aggotee xuruu bootaan jenna nuti. Aggotaaችን ከሞተ ኪሳራ ነው. warra aggotii keessan edda hin dhumtu. Warri Waaqayyo sintisu eessartu laata. Warri Waaqayyo sintisu womaayyuu dhabdan. Tiksee kooti Waaqayyo jedha iyyaati. Amma ofii keetiin of eeddee bishitee tajaajila Waaqayyo si eegi. Namichatu ollaan dhaqee nagaan bultee jedhee gaafate. Buleera attabitti bultee naan anis Waaqayyoon gargaare dhaggeeffadhaa. Waaqayyos na gargaareen bulee. Anis maalan go'ee dhimman. Attabitti Waaqayyoon gargaarte naan ani balbalan cufadhe. Waaqayyo mana tikseedhe. እግዚአብሔር እንዴት እረኛ ሆነ ከተባላችሁ አይተኛም አይንቀላፍም. የሚተኛና የሚቀላፍ አምላክ አይደለም። ማታ ተኝቶ ቀን አይነሳም። ቀን ተነስቶ ማታ ደከም ብሎ አይተኛም። አይተኛም አይንቀላፍም። ይራፉ ሽምጉ ደፋን ኦሮሞሳ እንታን ነዱካ ጅርቱ እናታተን አከዘራ አኒ ኦማይን ነቡ እርገጀ ቦደማል ጀዳ ኢኒ መርገለሊሳ ኬስ አከም ቦቆን መርገለሊሳ ኬስ ቦቆን ነጎዳ ነቦቆቺሳ ዋቀ ጀዳ ይያት ቦቆቹ በርባዳ ቲካ ዋቀዮ ኬስ ሰገልሽ Seera uumamaa boqonnaa 6 tanina ilaaltan lakkoofsa 18 irratti hadagaa argitu. Akkas jedha kutaan sun. Noy atiif ijoollee keetii fudhadhuuti markabetti galee. Noy markab ka gabbaa boo'aala jibi maallee nabiri maallee miri maallee inkitti biloo tsagruun allakka. Wagane yaa waatta moosaa idarsu wada markab gibaa. Utuu du'isitti nufin gara markaba keetiitti galiyee. ወደ መርከቡ ግባ ካለ በኋላ ሌሎች ሳይገቡ ቀሩ። ሄዶ ኖይ ክፈት አይደለም የዘጋኝ አይደለው ከንጩፊያ ነሚቲ ባሩን ደንደውም ከንጩፊያ ነሚቲ ኢላላ ነው ቢሻኛ ዱጉን ዱሜቱ ኖይ ቢሻን ረታይ ቢሻኛተም ወረካም ቢሻን ቱፊቴ ቢሻን ቱቲምበደ ጆሌ ጉምሲ ዋቀዮ ቀላሲትን ፈካቲ ዋቀዮ ትክሲናን ጋይለ ጫላ ብሪ ጫላ ቢያ ጫላ ዋቀዮ ሲትሲናን አሜሪካቴ ሴሚቲ ማታራቴ ሴጅሬኛ አሜሪካ ጅራታ namoonni baay'een kanan beekan aftaami baay'een argini amma warri Waaqayyotti laafo saree guddisanii hadaganyaa xiriidhanii waardiyyaa qaxxaranii bukkee mootaa'u akka jetti Oromoon ulaan gooftaa cimaa qabdu duboo ala keessa rafti gooftaa cimaa waan qabduuf waraabessi duboo ishee nyaatu jechuudha. Waaqayyo makiinaa nu bitus hin qabnu Waaqayyo gamoo nu ijaarus hin qabnu Waaqayyo birii nu kennus hin qabnu Waaqayyo hin rafne Waaqayyo hin mugne Waaqayyo dabarsee nama tokkotti sillaan ameen jedha yaakaati. Yeroo tokko waa yaadadhe ilmaan adurreeti bishaan fudhatee bade haata durree kun barbaadaa turte karaa kanarra barbaadaa turteetu dhatte argatte warra du'aa kana warra fayyaa kana ilkaaniin ciniintee baattee deemte. Wayne ilmoon namaa ijoollee
utuuti ka waaqayyo keessan turtute akkalma adureedhaa bishaan fudhatee bada nama cina kee jiruun qallaalis ittiin fakkaatin tikii waaqayyo jedhin tiksee maaliin horiitissa yoo horiin balleessi rukutamiti adda kan isa godhu waaqayyo yoo balleessine nu jaallata atiin balleessita inni immoo mucaa koodha ulee jaalalaa malee ulee rukuttaa hin qabu fudhanne ulee jaalalaa maleessa ulee rukuttaa hin qabu namni nama eegullee jiran waa balleessinaan si dhiitaa si kabalaa mana si geessa waaqayyo garuu akkas miti dubartii mucattii ishee ejjerratti qabamte sana dhagaadhaan rukutaa ajjeesan Yesuusitti geessan akka jedhe Yesuus harka isaatiin miila ishee jalatti caafeetu intala koo jedheen isaan ejjitu jedhan intala koo jedhe amma jedhee amma maqaa qayyare maqaa jijjiiree waame wanjalanyaa jennaan xuruusa wale zimmuutanya naan lijee inka ergaansi qaba maqaa Yesuusin jaalala Kiristoos keessa jiraadha jikootina malorii saakelaadiyaas bitaa mirgaansitti balleessuu danda'anam sanarraa ija kee kaasi haxirii waaqayyo keessa jiraadhu kanaaf waaqa jaayin argamneef han bitame jaalaan na bite waan ta'eef waaqayyo biyya lafaa jaallata jedhee maal geededha ilma isaa tokkicha dabarsee kenneef jedha እግዚአብሔር ዓለሙን ወደደ አንድ ልጅ አሳልፎ ሰጠው ይላል በፍቅር ሰው ፈንጂ ተኩሶ ክላሽ ተኩሶ ውረድ አላለም በፍቅር እኒ ለማፋ ትክሴ ጋሪ መልካም እረኛ የለም አሁን ቤተ ክርስቲያን ውስጥ መልካም እረኛ ሽማግሌ ይባላል አይደለም መልካም እረኛ ብሎ ይሹማል መልካም እረኛ ይሆን መልካም እረኛ ወይ ፓስተር ብሎ ታስባላችሁ ነብይ ብሎ ታስባላችሁ የለም ጠፉ እነሱ እኮ ወደ መጽሐፍ ቅዱስ ግቡ መልካም እረኛ ኢሳይያስ በቆና አብርታም ለኮምሰ ቆተኩ inni akka tikseetti hoolota isaa in tiksa inni maalo akka tikseetti hoolota isaa tiksa akka maaliitti akka tikse shinda irranyaው የራሱን በግ ይጠብቃል የግዱዳፍ ትሰን ተቆሚቲ tikseer ዋንጆ ጉዳቱ ulfaataatu jiru shin eebuneega tufe beelaneega kanama dibu kan dadhabdu hin baata tisen inni sitisu garaasiif hin kutatu ilmooles harka isaatiin walittiin sassaaba ilmooles harka isaatiin walittiin sassaaba kaasuttis isaanin baata haadhotii hoosisan warra hoosisan suuta jedhee warra ergaa keeti inni sitisu si baata akkasiif ta'utti si oofa siif o'a jedhee waaqayyo harka keetti ol kaasi naaf o'a jedha ayyaati inni na tiksu jedha namicha tuu jedhan yes lama ta'anii deemu ni tokko baay'ee humna jabaa qaba ni tokko moolaafaadha caakkaa guddaatu dura isaanii jira si wajjin caakkaa kanatti hin galu yoo bineensi nutti dhufe nagattee muka yaabdaan humna qabu na nyaachiftaa jedhe singatu ranii waadaa walii galanii walii kakatan inni humna hin qabne isa humna qabu isaa duukaa deemutti ka'ee gaafa caakkaatti lixanii leenci taraf jedhetti ba'e inni kakate waadaa gale muka yaabe idadhabaan gara bitaatti rafe leenci immoo waan gara bitaatti kufe nyaatu seera qaba itti naanna'ee suufee laalee namittiin bitaatti kufuu ishee argee dhiisee bira darbe namitti humna qabdu gadi buute leenci ammaa maal siin jedhee gurumatti siyaasa haasa'u maal sitti mee jennaan hiriyaa yeroo gara kinaa si gatee muka yaabu wajjin hin deemin naan jedhee haleluuyaa ergaansi qaba hiriyaa yeroo rakkinaa sigatu fira yeroo rakkinaa sigatu maatii yeroo rakkinaa sigatu gaa'ela yeroo rakkinaa sigatu hin deemin Kiristoos as eegu wajjin deebish inni nu eegu irra fuhimu tikseen maal hojiinsa shin qallabaa shin gorsaa yoo dadhabden baata kanaaf Yesuus tiksee gaarii waan ta'eef ummata magana go masqalitti baate ummata hamma kana ga'u masqalii irratti baate nama Yesuus hin baatin as kan jirtu Wangeela Yohaannis boqonnaa koo lakkoobsa koo tokko dabarree lakkoobsa 30 dubbifna dhageeffadhaa isin garuu rifeensi mataa keessanii iyyuu lakkaa'amaadha maal jedhe isin garuu namni asin jiru maalan godha waaqayyootu sitissa waan ta'eef rifeensi mataa keetti lakkaa'amaadha namni dabbasaa mataa isaatti lakkaa'ee beeku jira jedhe waaqayyoo garuu dabbasaa mataa keetti lakkaa'ee si tiksa isin garuu rifeensi mataa keessanii maaloodha lakkaa'amaadha tifuuf kanaafis hin sodaatinaa isinoo simbirroota baay'ee irra guddaa hin caaltu laabaatoosaa akkaatirraa jaas minan tokko lafaa ka'eeti nan caalaa
Nanjala. Namni lafaan kee hin jiru nan jaalladha lafaa keeti. Nanjala. Maqaa gooftaa Yesuusiin simbira durreetu nyaata, sareetu nyaata. Nuyi garuu afaan leencaa keessaa baanee galla. Eenyu sitti san jedheman. Jedhee deebi'iti. Hinduutu ka. Hin sodaattu ka. Lafa yaaddeen geessa ka. Eenyu sitti san jedhee abe. Har'aa kaasee tikseen kee Waaqayyoodha. Noora. Sedhuma. Faarfannaa 74 lakkoo tokko. Dubbisayyoo. Yaa Waaqayyo. Ati maaliif raawwattee nu gattaa? Hoolota tika kee jala jiran irrattis eekamsi kee maaliif bobaa? Hoolota warra bakkeen jedhu. Warra kami jalatti. Warra tika kee jala jiranii jedha. Tika kee jala warra jiranii jedha. Warra bakkeen jedhu beekaa. Tika jala jirtu biyya. Tika jala jirtu. Hamma iddiriin ulfina qabu Waaqayyo ulfina qabu. Namni iddiriin sodaata iddiriin qariina godhu jedha. Hello qariina godhu. Iddiriin qariisi gooti. Iddiriin maanii beektu jedhan. Iddiriin qabaachuun gaariidha. Garuu guyyaa fayyinaatiif miti. Guyyaa du'aafi. Sharaadhaafi. Maali bichaa sharaadhuma ittee maduu taatana Waaqa. Iddirii keessan na godhu. Gaafa namni du'u iddiriin maal baattee yaati haa? Wangeelaa? Maal oole? Mukan jedhe. Muka. Maalitti naffeelu? Shummootti naffeelu. Hamma tidhuututti si iddiriin. Irranyaan keegin du'a garasitti si eega. Isa dhuma. Hoolota tikee kee jala jiran jedha. Warri markaba keessaan duune. Warra markaba alaa du'e. Qurxummiin bokkaamni jireenyi isaa bishaan. Mangistiin isaa bishaan. Gaalli isaa bishaan. Waldaan isaa bishaan. Paasteriin isaa bishaan keessa. Bishaanni gonnaan qurxummiin hin bada. Kanaaf nama eegumsi Waaqayyoo keessa jiraachuutu barbaachisaa. Amma sintuun beeku katamaatti galtanii irraanfattan malee hinjiraan hin beektamanis xibsii malee waan nyaatu. Si nyaata. Hinjiraanni malkii lama qaba. Inni kan mataa gurraacha. Inni kan uyyaa daalacha. Inni argines takka. Inni kan mataa maal fakkaata? Biyya isaa fakkaata. Dabbasaa. Hinjiraannu akkasitti teessi. Eegumsaan. Isheen kan mataa fakkaatte. Isheen kan uyyaa fakkaatte. Maaliif Yesuus hin fakkaanne? Maaliif Yesuus hin fakkaanne? Hinjiraanni isheen kan mataa fakkaatti. Biyya ishee. Isheen kan uyyaa fakkaatti. Na fakkaadhaa jedhe moo nan fakkaatinaa? Tadaa kiristaana hinjiraanii hin ga'ure jiru. Hallelujah. Yesuus geetta lau. Kun tikaana las jira mana caati. Hin caffarin. Qooqa qabaatanii malkii qabaataniif hin eegamani. Gooftaa qabaataniif eegamu. Daloosaa kaatiraaji aase. Warri gooftaa qabdan harka keessan achi ol kaasaa. Sagalee keessan baasa. Yaa du'aayidha. Hin dhaga'amu. Irra deebi'aa jira. Badiisa kee fudhu. Narraa sokki. Ani jedha. Oolaati ka jalaateedha. Natissa Yesuus jedha iyyaata. Warra wal fakkaatan bineensota sadii dubbadheen goolaba. Warri kaanii ofiin of eegu. Garuu malkiin isaa tokko warra kaan immoo namatti hissa. Fakkeenyaaf gafarsaaf saa'u wal fakkaatanii inni of eega. Namni san eegu. Inni kan dallaan ala jira. Horiin garuu warra horiitti hissa. Harree diidoo harree ishee mana. Harree doo waraabessi nyaatu ofiin of eegdi. Ishee kan keenyaa ginsaatu kolabatti arginaan hin gashu namichi. Adurree mana aannan dhuddee ciifti sirna siraataan nu eeddi. Obboleessi ishee fakkaatu garuu qeerransa ofiin of eega. Sangaa gurgureen sibiila bitadhee cubbuu gurgure Kiristoosiin fudhadhu dallaa keessa jiraatta. Namoonni baay'ee akka godhu sibiila manaan dhabinaa wangeela manaan dhabinaa bira. Warri sibiila manaa qaban hin du'u mana raqeetti warri wangeela manaa qaban hin galu Yerusaalemitti. Wangeel karaa eegumsaati. Wangeel የፍቅር ነው. ወንጌል ጥበቃ ነው። ወንጌል እረኛ ነው። ወንጌል እንጀራ ነው። ወንጌል ቅባት ነው። namooti baay'een akkas ta'an nama biyya kana keessa gaardii kan hin qabne nama duwwaa nama wajjin wal waliin qabuun gaardii hin qaban biyya koo keessa jira waan ta'eef tajaajila hundumtuu gaardii qaba baali hundeetu lallabaa jiru moo maal tarakkina maali qaba namni mana dhaqeeti fayyadu dheedhee lafa dhaadan gaardii hin qaban inka akka zawdee namarraa taata taanaan inka waan siiqaxxara maqaa gooftaa Yesuusiin gaardiin kun siif haa ta'u ergaa sii qaba yoo kun mana keetti hin galu ta'e anatu sobduudha inni si ajjeesuuf jedhu dhufee harka keetti gala nam booji'a malee hin booji'amu jedha yes saakootarraa jaakalaadhi asi namni tokko quba fitti qabaati Waaqayyo sirriidha jedha iyyaati dhuma lallaba kootiin siilaadha tiksituun garaansaa danda'ee namatti sillaatu sababni isaa maaliif beekta yoon dabarsee isaan laadha akkasitti gad isaan dhiise hin kukkufuu fakkaata
ማን ነው እኔን የሚጠብቀው? የሚችለው ማን ነው? ጸባይን ማንም ሰው አይችልም። ነሚ አመላኮ ደንዴ ነንቲሱ ቤካ አመላኬ ደንዴ ከንሲቲስ utuu namaati ganama si eegee galgala dhaqee namatti si amata. Amala kee danda'ee kan si eege irraa fuudhee mokuuf.